Kana itti naqi. Nam beeytanii micaa kana taajuu micaa taajuu shurrubbee gadaadha. Gada akkam jirtu? Nagaatti jiraanii bar. Nagaa qabdaami? Amma Baga jiraate. karaadhaa fi maama keenyaaf jira. Oromoo dhagaa waan inni jedhaa jiru kana gargaara akka haati sii dhuftu godhaa fi warra isaa wajjin jiru amma bootee inni jiru kana illee gaafadhee ni jira. Haadhaan wajjin haadhatee wajjin haasofteemi? Hin dubbisaanii bar. Yoom wajjin haasofte? Kafattiidhaan dubbisee bar. Okay. Gargaaraan haati akka dhuftu warri biyya Ijipti jirtan warra ammoo biyya kana sponsor ta'uu fi dandeettan akka haati isaa dhuftu gargaaraadha. Achi amma maal si godhaa jiran jirti? Maaltu jira? Maal nyaata? Waan Oromoo warra jirtanillee dhaqaaniitiin gaafadhaani gaafachuu ni dandeettaniini akkasimis gaafachuu danda'an. Wannaa dhayxanii namni gaafachuu barbaadan na qunnamaatiniin boota inni jiru sin geessaanii jara wajjin haasa'ee jira garuu awwala faqqachiisanii dhaqa warra qabalee biyya kanaa faqqachiistanii dhayxanii gaafachuu dandeettanii. Ani noon yaara aal jira bar. Yaa waggaa 9 beeka. Kalee gubirstaagii isaatilleedha guyyaa dhaloota isaa. Akkas Oromoo garuu haga hadhaa Oromoon dhuftee si gaafatte hin jirtu? Maal? Namni dhufee si gaafate jira? Takka. Namni tokko hin jiru. Takkaa jira bar. Akkanatti Oromoo takkaadha. Eenyuun? Isin beek baabaan kiyya beekaana isii isinis na beetiidha. Maqaa kiyya hibeetiidha. Ani isin beeku bar. Okay, isiin dhufte namni tokko si gaafate garuu. Takka Oromoo malee. silaa biyya kana keessa nama baay'ee jira. Takka malee naa gaafatanii akkasitti hedduu faranjiidha asattu naa gaafate bar. Faranjii bicha dhufe inni isa wannaa jedhaani garuu nu baay'ee mata keessa jira namni isa dubbisuu barbaadan isa dubbisuudhaaf waan takka isin hin barbaachisu bira dhaabadhaani akka ittiin dhagaamne ammoo ka dalaguu qabdan haati isaa akka dhuftu osoo gootanii gaariidha. Garaa nama nyaataa dhugaa galatooma. Abbaa fedhe hin jiru amantii keenya keessa nama ajjeesaa kan jedhu ushoota sheekii abbaa fedhe ta'e waan namni isin dhageenye seenaa hin eeyyesammoo ነው ዝም የምለው። ምን አገባችሁ? Qullaa yoo dhaabate adaaba isa seenaa ati wajjin hin gubattu si gubata wajjin sheekamaal yoo qullaa dhaabate waan fedhe yoo ta'e ati wajjin gubatta badii ati dalaydeef azaaba ka seenu abbaa san qofa. Sharri ati kayri ati dalaydeef jannata ka seenu abbaa san qofa.